Wal buqqisa kaasa waliif lolutu wal lolee wal kuffisa. Oromoon Oromoo waraanuun maaliif nu barbaachisa? Bu'aa maal argamsiisa? Rakkoo uummata keenya bashaadha maddisa. Kaleessarraa falfalaa mala wal nu nyaachisan. Afaan afaan nu godhanii gabrummaa nu baachisan. Abbaaf ilma falfalanii falfalaan wal nyaachisan. Obboleessa lamaan siiriidhaan shiraan wal waraansisan. Numaan nu buqqisanii biyyaa nu godaansisan. Qaama fayyaa kam qabnaa dhumanne godaannisaan. Falfala meeqa tawwaalame dachee kana keessa ciisa. Qur'aana qara'uu baay'isaa falfala shayxaana kanatu dhabamsiisa. Kanarraa kaafee hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjachuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirra ufumaa wal gubbee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeessee jarri nagaan jiraata. Keenyatu kaayoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabuu halkan guyyaa dhaabbata. Hujii namaaf Rabbirrallee ittiin arganne galata. Maaliif matatti namuu angoof gartee bolola? Maaliif tokko tahee hin deemne? Tokko deemne tokko ta'anii deemuu maaltu dhorka? Fashalli isaanii guddaan achi. Ta gartee gurbaan akeeke fashalli isaanii guddaan ka gartee warra siyaasaa makluuqaa oofuuf fashala isaanii akeekee jira Hacaaluun. Deemii caqasi OBN irratti OBS OBS irratti caqasi deemi. Oromoon yoo nyaadhame dhaaba Oromoo nyaachisee je. Sigalee dhaaba Oromootu nyaachisa. Akkaataa itti fassarattutti fassaradhu ati. Idan duuba gartee tafarruqni yeroo hedduu yeroo hedduu nama biraa komachuu silaa dhiifne. Waan biraa komachuu silaa dhiise ummanni. Warri siyaasaa gartee makluuqaa oofu waan biraa komachuu dhiisa tokko ta'a. Dhaabni gartee yayaa'u kun tokko ta'ee maa wajjin deemne, maa wal jalan deemne, maa tokko hin taane. Gaafa isaan tokko ta'an ummanni biraan sodaata. Gaafa isaan wal nyaachuu eegalan dhab dhab keessaa nyaatan. Beeyta Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee alaykum bil jamaa jee. Siyaasaa shari'aa dhageeffadhu. Siyaasatu shari'aa. Alaykum bil jamaa fa inna yadullahi ma'al jamaa. Tokko ta'a harki rabbii warra gartee tokko ta'e wajjin jira rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Man faaraqa al jamaa'a jee namni gartee jamaa dhiisee bahee maal ta'a? Maal ta'a? Yeeyyiin kophaa nyaatti jireen kophaa baatee yeeyyiin fudhattee deemtiin. Gabaabdutti warri gartee siyaasaa makluuqaa oofu wal ta'uu dhabuun isaanii nama hedduun nyaadhama nama hedduun nyaadhamu jira. Siyaa galtu yoo sii galte yeroo hedduun itti gartee hin feenullee dubbii siyaasaa makluuqaa tana hin feenu siyaasaan makaaliqaatu nu geessi walaakin immoo zulmiin itti gartee namni tokko wayita miidhamee ajjeefamee nama aarsiti. Zulmii wayita irra deemte. Zulmii san itti gartee nama aarsitu namni zulmii irratti miidhaa irratti ajjeefamuu hin qabu. Ajjeefamuu hin qabu. Ilaa yoom namni kun gartee wal ajjeesa. Ilaa mataa. Idan duuba gartee jara keenya gorsa yoo dandeessan ummatuma gartee daddeemu dhaaba gartee dhaaba jee daddeemu kana kulli mee kunoo tokko haa ta'ani. Mee kunoo tokko haa ta'ani. Iyyaa oluu miti. Iyyaa oluu miti. Booyuu miti. Feesbuuka irra ba'anii booyuu miti. Tokko ta'a jaan. Tokko haa ta'an tokko gartee agoobara jala tokko jalatti haa deemanii. Hal yastati'uuna haadha danda'anii kana. Danda'anii hin danda'an. Tanaaf gartee bineensi gartee gamaa gamanaa nyaata hanga sumaa jara keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhu dalagaa. Minilik dubbii Minilik Targetni gartee hedduu gartee Hacaaluun deddeebisee dubbatoo dubbii Minilik tana. Dubbii Minilik tun Hacaaluu dhiisi namayyuu aarsiti. Wanni Minilik godhe sigalee daran irra guddaa namni inni ittiin gadiin taa'e uummata Muslimaati. Oromoos akkasuma godhe. Muslima dhukkee irraa kaase. Gurbaan kun ni balaaleeffate. Mirga qaba gartee. Anytime Minilik ammallee gartee mujrima Minilik. Minilikoonni inni godhe takka hin jirtu. Illaa balaa gartee uummata Muslimaatii fi uummata Oromoo fixe. Idan duuba gartee balaaleeffannaan inni gartee san balaaleeffate waan sirriiti. Akkuma namni Muslimaa tokkolleen isa kana jibbutti gartee Minilik jibbutti inni illee jibbe. Kanama Oromootti inni illee Oromoo gartee hedduu fixe. Minilik Oromoos Muslimaas akkasii fixe. Idan tanaafuu ajjechaan gartee Hacaaluudha akka nama biraatiin ajjecha nama biraatiin takkaa miti. Power power qaba gurbaan. Arrabni isaa rasaasa. Rasaasa irraa hama. Akkasii jara keenya, uummata kana Rabbi tokko haa godhu. Dhaabni tokko ta'a, tanatti dhaama. Tanatti dhaama. Iyyaan oolinaa, hin booyinaa, hin hiraarinaa, tokko ta'a deemaa jemme. Yoo gartee tokko ta'an sirrii. Yoo tokko hin ta'in nyaadhamiinsi ganaadha. Nyaadhamiinsi ganaa. Yoo tokko hin ta'in nyaadhamiinsi ganaadha. Akka isin hin jenne, jazakumullah khair jazaa nagayatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal buqqisa kaasa waliif lolutu wal lolee wal kuffisa. Oromoon Oromoo waraanuun maaliif nu barbaachisa? Bu'aa maal argamsiisa? Rakkoo uummata keenya bashaadha maddisa. Kaleessarraa falfalaa mala wal nu nyaachisan, afaan afaan nu godhanii gabrummaa nu baachisan, abbaaf ilma falfalanii falfalaa wal nyaachisan, obboleessa lamaan siiriidhaan shiraan wal waraansisan, numaan nu buqqisanii biyyaa nu godaansisan. Qaama fayyaa kam qabnaa dhumanne godaannisaan? Falfala meeqa tawwaalame dachee kana keessa ciisa? Qur'aana qara'uu baay'isaa, falfala shayxaana kanatu dhabamsiisa. Kanarraa kaafee hidhachuutu nu baasa. Ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjechuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirra ufumaa wal gubee waliin bilchaata, waliin gubee nu barbadeesse, jarri nagaan jiraata. Keenya tuukiyaa isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabuu halkan guyyaa dhaabbata. Hujii namaaf Rabbiirrallee ittiin arganne galata.